dabalamee akka malee yaaduu kana beekte sibiila ayyaana. Gaafa motora isaa kana motora inni bitee kana dhaabeetiin qaama wayyaanaa beekte. Kursi taan ka isa deemanii gaafa nu laafaafatee gareen tokko jedhamu bayina. Isa kutanii roobaa. Kaafatee kutanii roobaa. Ana dunnan da isaan kanaati kophaan irraa jaalladhu. Hedduu waliin baatarre motorri kun motorri jimaa deemu. Gaafa isa motorri jimaa dalagu jechuun bareedaadha. Maali inni cikkutee cikkoo takka malee maqaa si yaadadha. Achi kutee miisni dhagaa hin dubbisu. Ni dhagaa. Si nama dubbistu. Waan akka malee yaadadha hoonu malee osoo deemu taarika osoo mishigii jirullee yaadadha jechuusanii gaafa shawaa jiru. Waan ajaa'isu keessa inni ni dhagaa hin dubbisu ni sodaata. Isinis ammaas ni gurra deemti ilaala. Isaas ta'u motora ni beekti. Motora kana dhuftee irraa deebitee achirra deemti. Ammallee yaadadha jirti maatii balkoonii akka inni jee ofii shabisa tokko irraa ala ta'e gaafa gaafa. Kuni gama borso waa yaadannoo dabarta kuni xiqqaashee si kofachiisa. Ana ammallee jecha san guyyaa meeqa kofallee malatti qaban sanii. Ammallee dhufte nurraa sanis tokko cira kaabee harka kana jeetan. Akkasii seenaa itti dabalatee asumaan galatoomaadha urmii dheertuu waliin waa kana jechuun barbaada nama jiru waan kana hunda dabarsee kanallee akkas ga'ee beeka jiraattee as geessee yaadannoo kanaa qabaachuun Komaan dargaruu isii dhamoo anaarra jaalala. deebisa kana ni deebisa Mee komaan dargaruu ni beekta darasumti yoonni jaan kun walumaan keessi turreesi ni jaalannaa amantii keenya. Gaafa sini irratti darasaa miti. Darasaa yoo irraa dhiifne wayya. Eekkasii. Dargaggeessa yoo jenne wayya. Dargaggeessa. Amala darasaa qabanne gos. Osoo darasaa ta'uu hin ta'in amala isaaf iyyaalamu anaaf haaraa itti machuun beeku dhalaatan. Ni jaalata. Inni ni jaalata isiirra jaalata garuu. Isin motorisi magaalaa san seene taanaan maru gaa mitila. Akka mucaan sagalee motora hiyya beekti. Sagalee beekti. Ammallee beekaa wanni itti mucaan shamisa irraa ala irra kaa'an bayyoo danda'u jee.